Bukhari Muslim irra walii galee. وفي رواية لمسلم Riwaayaan takka ta Muslim maal jetti? Huffat jetti yoo takkuma gaa maanaan ni marfamte jechuudha. Maanaan takkuma maanaan siidaa hojiibatiin jechuudha takkuma. ومعناه Maanaan isaa أي بينه وبين هذا jidduu isaatii fi ibidda jidduu yookiin jidduu isaatii fi jannata jidduu waa hijaaba kana jira. Kana jechuun waan silaa lubbuun si feetu kana keessa yoo hutte ibidda فإذا lixxa jechuudha. فعله دخلها. Gaafa waan kana dalage gartee inni seena jechuudha jee. الثامن Assaaminu saddeettaffaan. عن ابي عبد الله حذيفه بن اليمان رضي الله عنهما قال صليت مع رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbii wajjin salaate salaat zaata zaayidaadha leelata jechuudha jedha halkan takka ni salaate. Faftataani eegale albaqarata baqaraan eegale. Faqultu nin jee yarka'u indal mi'ati yarka'u jechuun gartee indal mi'ati ruku'a godhaan jee hoggaa 100 gee ruku'a godhaan jee jebo. ثم مضى. Summa madaa eeganaan dabre nabiyyi waa bakka itti hin dhaabbanne. Faqultu nin jee yusallii biyaa yusallii haa eeggate isiidhaan ni salaataa fi rakaa tokkotti salaatu deemaan jee jebo. Famadaa ammallee gartee itti fufe jebo nin jee duba. يركع بها. Yarka'u biyaa jechuun gartee fi salaata isaa keessatti gartee guutumatti hin salaataan jee. ثم ابتدى النساء. Summa gataan isaa itti dabree ammallee gartee isaa hin eegale jeebo. Faqaraa isaa guutuu ni fide jee. Aala Imraan summabta Aala Imraan eegalee faqaraa Aala Imraan guutuu ni fide jeebo. يقرأ Yaqaroo nabiyyi ni qaraa jemmas akkasii wajjinu. Mutarassilan jechuun suuta qaraa jee badda baase. إذا مر بآية فيها تسبيح. Isaa barra gaa dabre biyaatiin biyaatiin ayata gartee tasa rabbi qulqulleessuu dubbattu hunda maal godha? Sabbaha rabbi qulqulleessaa deema jee. وإذا مر وإذا مر بسؤال قد بسؤال آية وآية ربي قرأ دبتوس سأل ربي قرأ دادي مجيوا. وإذا مر وإذا مر قد بتعوذ آية ربي مغنفت وآية جان إرى مغنفت برقطة مركا إذا ركوني قد وجعل يقول وجعل لسان يقول يتسينه سبحان ربي العظيم يجو خنا يجو سينه جوا. وكان فكان نتي ركوعه ركوع زاد نتي من قيامه. نحو يجو قريبا يجو دي هو من قيام دابة ساسني وجو مدي أرجع ثم قال إذا نجي الله لمن حمده. Amilla rabbiin dhagee jira du'aa nama isa kadhatee dhagee jira jeeti rabbanaa walakal hamdu kana jee jemmas. Eegi kana jee booda ammas ture akkana jee dhaabbata ture jemmas. Maqaamee kana dhaabbate qiyaaman tawiilan dhaabbate dheeraa dhaabbate qariiban kan dhiyaatu je mimmaa rakaa maama ziriyaadha birrukuucii jechu birrukuu rukuu isaatti kan dhiyaatu jechu. Summa sajada eeganaan sujuude faqaala duba ni jee subhaana rabbi alaalaa amma subhaana rabbi alaa kana ni jee. Fakkaana ni jee sujuudu sujuudni isaatiin ni jee qariiban jechuun dhiyoote min qiyaamii dhaabbata isaa dhiyaate sujuudni maal jedhama gaa kunoo ibaadaa keeti mujaahadatu nafsii barbaachisaa kana qabsoo godhe jedhu namni ibaadaa abbuleessa ayyaa. التاسع عن مسعود رضي يلا الله عنه ونو. قال صليت مع النبي Sallallahu alaihi wasallam ergama rabbii wajjiniin salaate ليلة halkan takkaniin salaate faaxaan lameen ni dheeresse alqiyaama dhaabbata ni dheeresse hatta hamamtu ammaa yaaddoo kana dheeresse bi'amri su'in waan hamtuu gaa yaadu tokko jeban bi'amri su'in jechuun waan hamtuu gaa yaadu tokko jeban maal inni yaamne qiila ni jaameene. وما هممت. وما هممت mee maal yaadde jaaniini qaala ni jee duba هممت ni yaadee jeban ana jiris ilmaa salaata nabiyyi dhiisee وأدعه. isa itti dhiisee irraa hiikkadhee deemuu yaadee jeban. متفق عليه. Kanaafuu gartee kunoo nabiyyiin salaata rabbiin didii isaa ta dur ta kuttee bitanallee araaramee akkan salaata dheerisee salaata mujaahadatu nafsi lubbuu qabsootti godhanii salaata irra jajjabeessuu ibaadaa irra jajjabeessuu barbaachisaaf deema yaaba. العاشر Alaashura diinni kun عن أنس nabbaadha. رضي الله عنه عن رسول الله Sallallahu alaihi wasallam ay ni jedhuba. يتبع الميت. Yatba'u jechuun ni deema mayitaa jala ni deema salaasatu waasidii mayitaa jala namatu jala deema. Ahaluun isa gaggeessuuf jala deeman gomaaluu qabeenyi isaati gaggeessuuf jala deeman waa amaluu hojii isaati jala deemanii namni waa lama ni deebi'anii waa waa'ee tokkumaa wajjin jeeman. يرجع. Yaarjoo haaloo warri isaa maatiin isaa gaggeessee awwaaltee fi wamaalu qabeenyi isaa gaggeessee awwaalee hundinuu jira galaga dalaguma isaa hojii qabrii keessatti yabaa jaa buleessa. Ayyee. الهادي عشر Ayaadii ashara diina kudha tokkoffaadha. رضي الله عنه قال قال النبي Sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ni jee. الجنة Jarranni kun jee agarabu bargaa fagoo isitti fakkaatanii jechuudha. Agarabu dhiyoodha. Ilaaji yaadii warra tokko keessatti dhiyoodha jee boo. Shiraaqinaali deemsa kophee isaa irratti dhiyaatti jee. والنار مثل ذلك. Ibiddinis kanumaa duunaan jechuudha namichi duunaan seene fagoon jirtu qiyaamaan isaa duunaan isaa taatee jirti jee takka immaa jennatu immaa naaroni ayyee. الثاني عشر الثاني عشر دين كل لما فار. ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه خادم النبي إني خطيجة. من أهل الصفة. ومن أهل الصفة أما اللي قرته ورب رندا قرسي الرأي مسكيتو كسر كنت ننتي أبيتو. كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كنت ننتي أبيتو قبلون ترى كما ربي وتيجي وجنين ترى بولا فاتي سلين دفا بودو هي بودو يجب بشان نتي ودو تندفا وحاجته حاجات ليس تبرال لتي فدا فقال نبينا قابته كثي خدمو ترى جبر فقال نان جيبو سلني مي وانا خدنا جي فقلت اسالك قرتي سين كدان جيني مرافقة في الجنة جين وان برا وان خدو جتو. Olluma jannata keetti kan ollaa kee ta'uun si kadhaa jedhan. Qaala nabiin naan jee duba. غير ذلك. Awa ghayra zaalika jechuun waan biraa waan kadhattu aboo tanaa miti kaatun dubbiin jajjabduudha. Ta biraa na kadhu waan biraa duniyaa fa'aa jennaan. Qultu niin jeen. هو ذاك. Huwa mas'uuli jechuun maqsuudi wanni nan kadhadhu sun zaakuma jannatu gosa keessa ollaa kee tanaan waan biraa tokko barbaadu jeen bara. Qaala duba nabiyyiin ni jeen faayinni akkas taatu gaa akkas taatee immoo faayinni naaf gargaarii alaa nafsi lubbuu keetirra na gargaarii bika sujuudi sujuuda heddummeessu bika salaata jechuudha. Salaata heddummeessuudhaan na gargaarii ani illee du'aa isiin godha. Ammoo atis gaa qabsoo godhii bareessa kumatti gaa itti tuqii wadaa jaan taatu si lafoo qabda si lafee iyyeen bara. Ayyee. رواه مسلم. Rawaa musliim muslimii gabaasa jee. الثالث عشر عن ابي عبد الله ويقال ابو عبد الرحمن. Nijaama sababan sallallahu alaihi wasallam qaala ni jedhuba samiitu rasuula ergama رسول الله sallallahu alaihi wasallam ergama rabbii ni dhagaye yaquul haala jirutti ni dhagaye. عليك. عليك qabadhu jeba bikasrati sujuudi salaata heddummeessuu qabadhu fa'innaka فانك لا تسجد. فإنك آتي لن تسجد السجود لله ربي في السجود سجدة سجود كل سجود إلا رفعك الله بها درجة ربي درجات يسفور ملي وانتان جبر. حتى عنك. أركا بها خطيئة ربي بدي بدي دلي تسرى أبو سجود سجود تك دلي سرى أبو ربي سركاسي والفور ملي وانتان نيه. رواه مسلم. رواه مسلم مسلم كما حديث حديث قرآن ربنا. عن ابي صفوان عبد الله بن مسلم الاسلمي رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم قال تبني خير الناس. خير الناس رجال انما من طال عمره نما عمري سر بدريسه. وحسن عمله. Dalagaa isaa bareeddee jibboleessa umrii rabbi kannee fi akkasuma hojii dalagaa isaa rabbi tolchee irra caalaan namaa kanaa jaba hadiin isaa yaa hadiin isaa yaa rabbiin bara kaasoo isii buuse hadiin isaa yaa rabbi walau shawaahidu min hadiisi abi bakrata wa abi hurairata wa abi sa'iid maqaalu lakinna yutabaru biha raga qabdi hadiin isaa yoo li ghayri jedhini hayyee maal jette. الخامس عشر. الخامس عشر jenna خامس عشر jechuun 15ffaan. عن انس. رضي الله عنه قال غاب عمي jechuun jedhe kiyya gartee ni fagaate anas ibn Nadir kun gaaf tokko lola badii irraa ni fagaate faqaala yaa rasuulallah ni jedhibtuu ni fagaate jedhe dhufne jechuun awwala qitaalin dura lola qaataltal mushrikiina qaati mushrikoota anu waqti san dura san hin dhufne irraa ni fagaate jechuun hin dhufne rabbiin naan qotte gaafasi yoo rabbiin jee bar ashhadanii na fide jee boo qitaalal mushrikiina lola mushrikoota kana booda yoo rabbiin lola mushrikoota kana fidu taate jee la yuriyanna allahu rabbiin nama argisiisa jee boo waan an dalagu ta'u akkuma rabbu waan an dalagu ta'u jee bar falammaa qaala yoo guyyaa lola uduguma dhufe jechuu uguma gahee muslimtoonni yaaboonni baqatanii jee boo فقالت بدني جي اللهم اعتذر اليك يا رب ان قرأت الوزري مدى جبر يا رب قرأت الوزري مدى وان امني قرأت امني كن يكون جماني هي بقتي بقتو نانتا تدراني حديث نه جري جي اصحاب صاحب ساخنا بانا وابرو اليك قرأت كل كل الله يا ربي ومشرتوني دل قرا يا ربي قرأت كل كل الله مشرتو بانا ثم تقدم اكل جيدي غابو خنا تخت جيبو غردينتي فاستقبلوا إذا البي سعد بن واس كم فأنا البني فقال لي يا سعد يا سعد بن معاذ الجنة ورب الندري جبر إني جنة خرج جبر ورب الندري جملة موت دارا إني أجد ريحها جبر رب الندري كمان ده عباس هذا ربي ذلك كمان رب رب الكعبة يقول وما كم قصدي أيه إني أجد ريحها إني أنا أجد ريحها جبر قصدي تلك جبر من دون أودين من تحت أودين غارو تجري تلك جبر الجنة شرف جنة كم جرا كسنت إيش كان إيش جنن قال سعد سعد نجد بس يا رسول الله. فما استطعت وادن دنيا ارجم ربي ما سنا وان دلغسن اكس دلغو جيدum akka inni gosan qabusan abo fi keessa dhabe jeena gosan qala ana zon ana ni jeduba wajidna bi akkasi gaa karaa rabbi keessa wareegamee jiru ummanni irra wal geenee ciranii fitan jiba wajidna bi sidni agarre bidaa wasamaani dhahicha 83 way agarre jebar darbatan bisayf gama sayfin dhahinsa takka taaratan birumin kaa waraana kaa gartee waraana oromiyatan bisameen takka gartee xiyyaan darbatanii kaan xiyyaan darbatee kaan gartee ni waraane kaa sayfin dhahee isa kophaatti dhaqee meeshaa uummata daaraa warra jechuudha. Wajjinaa yaa beeksanii agarree qotee lafaa ajjeefamee mushriktoonni qaama isaallee ciranii fitan jechuudha. Tamsiila jechuun fokkisuu jechuudha. Qaama namaarraa jiran gurra afaan namarraa muranii akkas jechuudha. Tamsiila bee hayyee. Bamaa araba isa waan beene haadhu tokkoon nama waa isa hin beene illaa ukhtuu obboleettii isaa qofa beeka. Ciranii fitaniitti qaama isaa kana obboleettii qofa beeka jee bara. Bibanaani isiin arafatoo ni beekte bibanaani qubata qubaan beekte jee bara. Qaalan anas nu badin ni jee. Kunnaan itaan nara khayaanu taane oona zunnu tokkuma anna haazii laayita ayyaanni rabbiin buuse kunoo isaa fi warra akkasaa keessa buute jennee yaannaa jee warra gartee waan jeesan guutuu jechuudha murtii guutuu jeesan murtii guutuu sanii minal mu'miniina. Nara maana sanii daakuta innumanu ayyee minal mu'miniina akkana jee abbaleessa innam minal mu'mintoota irraa ni jira rijaalun jechuun dhiirotaa jira sadaquu jechuun kan guutan jedhan ma ahadullaa ilayhi waan rabbi baay'ee lama seena san warra murtii guutee jira jee abbaleessa kan rabbiin ayata akkana jee kana. Eenyu faa eenyu keessa buusame isaa fi warra isa fakkaatu keessa Rabbiin aayata kana buuse jennee yaadne jirti. Qawluu jechi Rabbii sun jechi isaa sun lawiriin Allah jechi sun akkana jee kana karaama jee Rabbii mul'isuuf jiraata hojii xiyya sana gartee mul'isuuf jiraata jema innaas ilma namaatiin mul'isuuf jiraata. Ayyee ayyee. La yaranna Allah jetti la yuriyanna yuriyanna jetti ni Rabbiin argisiisuuf jiraata. La yaranna Allah jechuun Rabbiin arguuf jiraata jechuudha. Maanaa zaahiru maanaa isaa mul'ataa gus. Wallaahu aalamu jee maa jee. Jedhamte.